Yoo waan qaraane namni qalbii goggoga, firqaa jallisa, waanuma hin taane si seenee si jallisa. Diin Rabbii hojii jiraadha. Diin Rabbii qofa, diin Rabbiitii ala jiraattanii hin dhumina. Dhageessanii shahaadaa hogguu takka jennu, ashhadu an laa ilaaha illallah. Hawwaniin baanaa isin hawwanii. Ashhadu an laa ilaaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasuulullah. Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru, shaahidaan bahaa. Maasha Allah. Ziis godhanii gabricha isaa ergamaa Rabbii Muhammad ta'uu ni masakkaraa. Jarri cimoo gartanii isin jedhan geessan mee isin laalu, ashhadu an laa ilaaha illallah. Faa amma teessatun akkaan jeefi nama sodaachiftanii qaba. Wayi namarraa achi kaaftanii qaba. Faa jaboo isin lakke. Mee jennuu takka. Ashhadu an laa ilaaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru, shaahidaan bahaa. Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru, shaahidaan bahaa. Gabricha isaa ergamaa Rabbii Muhammad ta'uu ni masakkaraa. Masakkaraa. Akkana wallahi. Isin warri Quraana beekuus, ka Quraana beeku. Kitaaba aqiidootaa xixiqqaa kan ma'anaa shahaadaa, sharxii shahaadaa nama qaraasisu jira. Sun isin harka guurraa, sun qaraatanii galgala koottaa. Warri Quraana hin beekne Quraana eegaltanii koottaa. Warri labzii Quraanaa beeku ma'anaa isaa qaraatanii koottaa. Kan ni beeknaan niin beeka jiru immoo qaraasisi yoo beekte. Kan beeku qaraasisuu qabda. Kan hin beekne barachuu qaba. Waa lamaan kana achi namni lafa taa'uu hin qabu, beeka. Bilaash lafa hin taa'ina. Bilaash gisee teessan hin gubina. Seenaan godhina guyyaa boru. Guyyaa qabamtee mana hakimaa si geessan. Watfaanaa fi hakima joglaa keessa achiin alaan alin mataa lultee, ah, yoo Rabbi na fayyise ganaanumaan beekaanu. Siin kutuu ta'a. Sin dhiisu guyyaa san. Duraa harka kanna, ammumaan qophaawa. Ammumaan diini qophaawa. Warra qophaawee dalagate Rabbi nu haa godhu. Allahumma amiin. Yaa Rabbi, amiin.